Baale jechuun bal'aadha. Baale jechuun lafa qabsoo Oromootiif Baaletu hangafa. Baale jechuun biyya goota hedduu horee warra qawwee tokkoon xiyyaara harcaasu gaara keessa gore. Gaafa waa barachuun Baale keessaa fafaa abdii Baalee fa'atu barnootaan hangafa. Hayyoota gurguddoo kan Baale irraa ba'an kan Baale irra taraa biyya guutuuf ta'an kan maqaa beeynuuf kan maqaa hin beeyne kan maqaa isaanii lakkaa'uu hin dandeenye kan osoo lakkoofne lakkoofsirra hin geenye kan ofii rakkataa dhaloota irraa qaran kan osoo lakkaa'e lakkoofsarra taran kumaa kitila. Baaleen kun warra da'oon isaa gabbinaa fi mijuu warra bishaan jennaan aanan namaa qicu warra nama dhabeef keessi isaa rifatu warra dhadhaa daa'imaan keessummaa simatu warra gaafa qabsoo lolee diina fixe aanan malkan naqee warra kiila lixe har'a biyya waaqoo irraayyuu dhalannee rabbi aynu fidee Baale. Roobee hin diigamte. Hamaaf hin diigamne ijaaramumaaf diigamte roobeen diiguu kana mootummaa ani isaa kenne beekamtiif sadarkaa barandaa bututaa baga diigee arga. Biyya osoo jirru maqaan balleessee magaalaa gootinaa biyya waaqoo guutuu gulliitti fakkeessee namni yaadan qabu waa xiqqoo saalfataa sharaa waxxaratee shaayii itti nagada kararratti akka manni bututaan biyyatti hin moone akka namni qorqorroo tumee qorqornotti hin goone anatu sii kenne beekamtiif sadarkaa bakka silaafetti barandaa bututaa ammas diiga argaa jechuun barbaadaa mootummaadhaan. Ani akka yaada faallanna jalaa nu banne waan kararraa dhabneef akkas hin dubbanne. Abbaan kiyya Hajamaan Abdallaa jabaan biyyi Baale duraanuu beekate jabbii konkolaataan narraa dhaha jedhee fasasatti gale. Wayitini deebi'u akka gaabbiititti kaaree 200 isa marraa roobe kabaabitti. Kadiigamisa roobee geeffame. Kadiigamisa. Namni hedduun keessatti ilaallatu abdii qaba.